Akkam nagaa fayyaa jirtanii naguma hin beektanii kun dooktorii nama waggaa 27 isiniif jecha barate warra hordoftoonni Ommu Seenaa maal jedhamu kan yuutuubii keessatti ilaalu iyyuu bara. Ummu Seenaa. Hordoftoonni Ummu Seenaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Baga rabbiin ji'a shaaru ramadaan ji'a jaalatamaaf kabajamaan isin gahe. Dooktoriin keessan kan duraan Aslii Booy Aslii Oromiyaa yuutuubii irratti beeytan akka carraa ta'ee biyya Chaayinaa waan tureef aappiin Chaayinaa TikTok jedhamu tokko waan dhufee fi hooma waggaa 27 itti baradhe wayyaa jedhe akka carraa toora YouTube kanarraa isin jala bade. So asumaani Ummu Seenaa subscribe godha namoonni dooktorii kana beektan jechuudha. Abu Seenaa jedhan. Abbaa warraa isaaniitti hin beektan natti fakkaata isin gala iccitiin baasu maaliif shamarran tokko tokko hin jirame kan qabu fa'a jedhanii yoo jettu yoo jettan koomentii jalatti akka jarraa miira keessa galta waan jiraataniif iccitii baasuu hin barbaanne subscribe adirgut intala kana guddisa haadhaaf ilma intalli isiin mootuu kunoo dhalattee baatii 7tti itti himte nugusa 8ffaa ta'uu barbaaddi subscribe adirgut jechuun barbaada viidiyoo kana mootu laayikiin isa 10,000 yoo hin galle dhufee hunda keessan koomentii isii jala bilookii isin godha ishii gizee isin gara miidiyaa kiyyaatti illee dhuftan yuutuubii kiyya jala feesbuukii kiyya jala tiktaak kiyya jala bakka hundaa dhabama asiin ergaa dabarsinee fi isin araadaa ta'a kan warra isin hordofaa jirtan maaliif isilleen asii yuutuubii ofiirraa fe'ataa jirti waan ta'eef araadaa hunuu lamaara talnoo isin hordoftoonni kiyya araadaadha duranuu. Amma kallattii maan haadha seenaa ati maqaan kee eenyu dhaloonni kee eessaa jedha uummanni si baruu barbaadamee maqaan kee eenyu uf ibsime ati eessa dhalatte maqaan kee eenyunni yoom biyya kana dhufte mee sagalee ol fuudhii akka jaartii nama guddaa tokkotti uf ibsi. Kolfin Allahu akbar uf ibsi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jarru himaarani bar. Maqaan kan koo akka Jamiilaa ta'e argaa jiranii. Raamadaanni kunoo dhufee dhihaateera nama gahee soomu rabbiin nu haa godhu hunda Isa kan ramadaanaa miti gaafii dooktorii si gaafatan seeraan deebisi. Qoy ree dubbisnee nama nama bar duran Qoraxaan deemin qoraxaan deemin dura uummanni kun kan hin beekne jira uf ibsiidha ati ta'ee nuti Jamiilaa eenyuti maa An Jamiilaa Awwal Khaliifaa Ahmadin jedhama. Eessatti dhalatte? Jimmattin dhaladhe. Odeeffannoo tokko tokko akka ijoollee keessanirraa dhagayetti gizeen as faraarraanii intalli keenna bashaashatti jimmaan keessa bashaashatti dhalatte. Dooktor Abiyyi wajjin kutaa 1 haga 8 baratte kutaa 8 gizee geettu mootu akka carraa ta'ee biyya Arabaa kana warra deemeetiin daaba bitatu uffata babbareedaa bitatu moobaayilii bitatu bajaajii fa'aa bitatu mana ijaaratu suuqii banatu kana jala ilaaltee mana barumsaa Dooktor Abiyyiin biraa baateetiin biyyaa baate hiriyyaa Dooktor Abiyyi waliin baratanii Abiyyi intala ganda isaatii kanaaf taxanqaqii jedhanii na as faraara'aa jiru. Dhugumaatiif Abiyyi ijoollee ganda tokkooti. Dhuguma waliin barattanii bashaasha dhugaadha sun. Waliin barattan moo si moggosumaaf ijoolleen keessan taayiseen of hin gorgorin si waraaban. Si waraabanii barmaame. Dhugaadha bara walumaan baranne. Waliin barattan. Kutattu. Ati maaliif biraa baatere? Kunoo akka inni mootummaa ta'u godhu haati isaa qixximte sitti hin himne maaliif aga biyyaa baatu sila har'a bakka haadha manaa isaa buutee fa'aa giifti duree fa'aa taataa gatitti amma jaartii dooktorii taatu sila jaartii mootummaa taata yeroo san inni jaalala sin gaafanne yookiin maa hin jaalatin maaliif amma haga sila biyya ormaa keessatti yoo inni jettu sila amma 6 kiiloo 4 kiiloo keessa teettaa jechuudha. Maaliif carraa akkasii mokkorin egaa waliin baratte? Inni mootummaa ta'u mee? Kolleejjii deemeeti achiin bakka intala kana argatee gara isiitti fuula naanneffannaan aariidhaan biyya Arabaa dhufe malee an warqiidhaa fi baajaajii barbaacha biyyaan baane beektu. Baajaajiifis miti warqiidhaafis miti. Biyya alaa kana bakka kunoo gizee namni kolleejjiidhaa biyya garaagaraa deemu kan argite namni garaagara gargar deemaa miti ree yeroo sana keessa illee deeme bakka akka ammaa kana waasaappiinii fi miseenjarri kun hin jiru sagaleen isaa badee. Waan akkana akkanaati bakka zinnaashtu akkas teermuuf jennaan hinaaffaadhumaan biyyaa ba'ee baqattuu ta'e beekan biyya ba'ee. Yaadumaan ittiin hafte moo gaafattee turte? Ati duratti Bakka ilma gandaati mitiire. Gandummaa ittiin hafte. Gandummaa fi miti gaafa kolleejjii baratee inni mootummaa ta'e teermuufan ture. Ture. Ayyee. Ayyee. Bakka inni. Jidduu kanatti amaartittiin si harkaa fudhatte. Bataam yaasazina. Ammallee ati kufteen kuftu bee kufteen kufne Dooktor Abiyyiin dhabdulee Dooktor Aslii argatte. Ndawum nama isa caalaa waggaa 27 barate argatte. Aarii sanarraan kan ka'e kunoo doktor kana moggaasee fi doktorri tokko. Qoy ka seena. Seeni seenaan dubbistaa? Seenaa raffisnee intarvii goonaa kanaafis hin jedhee baran. Kanaaf sababa kanaan amma gizee baay'aatillee doktor jettaanii warri naan jettanu sababa kanaatiif doktor Aslii kanallee doktorummaa kana wajjin qabsaaneef hin beektanii keenya Amaarin harkaa fudhattus bakka ilma Oromoo kan biraa kan doktor jennaa sanuyyuu barumsa keessatti waggaa 27 akka inni barate kana ragaa anillee bahafe doktorumatti eerumne jechuudha. Qoy seenii eega. Qoy naa sobna ka. Amma achi ati faatilee na bira dhuftan. Taa'i ka seena. Taa'i. Taa'i. Ishii? Seenaan assalaamu alaikum jechuudha. Waalaikum jedhe. Seena waalaikum salaam jechuu barbaada. Seeniyye. Assalaamu alaikum jechuuf eega. Salaamu alaikum jedhe. Hin jettaa? Uummata nagaa gaafadhu si jaalatani. Salaamu alaikum jedhe. Onnee sii kennaa jiran kun muttara. Kun. Shukran jedhe. Shukran. Ish. Aski. Akka. Boksiidha. Muttar boksii si oobee. Seena. Ati maamaa jaalatta moo baabaa jaalatta? La maamaa jaalatta moo baabaa jaalatta? Ishii ati jimmittiidha moo arsittiidha? Artitti. Arsittiidha? Maama noo? Sagalee ol fuudhi haa dhagani. Artitti. Maama immoo? Baaba noo? Artitti. Hunduu arsittiidha? Jimmittiin hin jirtu? Dimitti hin jirtu. Anaan jirtu? Eessa dhayite? Ni sodaatte? Waggaa meeqaati? Umurii kee meeqa? 17 ka'a. Ka torba maalinni kanatta. Waggaa 5? 5000. Kuma waggaa 5? Seenaa waggaan keenya kan koo waggaan meeqa? Kaatetiyoo? Thank you. Thank you. Umrii kee meeqa seena? Waggaa 5ti. Haatee hoo meeqa? Waggaa 5? Waggaa 5. Shaalesh. Maama noo meeqa? Mama. 10? Baaba noo? Baba. Meeqa hin ta'a? Meeqa taati? 70? 80? Ani jaarsa bara. Dulloomeera. Laal. Waggaa 27 biyya Chaayinaatti baradhee gaafa haateen fuudhini. Kana? 20? Harka 4 agarsiifte 20 jechuudha. Haati 10 isiin 5 abbaan 20 jette. Bareedu. Ati hin qaraataa? Hin qaraataa? Madrasaa dhaqxee? Quraana fiduu deemtee qaraataa jenna. Diinni Raamadaanaa dhufeera. Gidduu kana akkasi ummuteen amma isin haadha seenati ijoolleen baay'een gizee kunoo doktoriin keessa as miidiyaa irratti faa Yallaa mataa uffata. Qara dhufte? Qara. Qara. Akkuma duraatti qabatanii barsiisan. Akkana. Qara. Qara. Asa. Bakka olaalte? Bakka ofiisii yeroo hunda banattu sana. Kana. Muktaar. Qara. Alif. Alif. Ba. Ta. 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 Sa. Jim. Jim. Ha. Agaruu beektaa? Jette. Sorry. Si bita kabira qara qara. Karamu karamu. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ko. Dol. Za. Ra. Ain. Zai. Ain ish. Ain. La. Zain. Siin. Kama beektu jedhe. Tanuma ol qabate sana sadii. Een beeka. Kana kana. Ite kana kana. Kana kana. Kana kana. Kana kana. Een barreessa. Goobas. Fuula duratti maal ta'uu barbaadda? Nan bare mataa hiyyeesirra faa'e. Mataan kee bareeda. Fuula duratti gaafa qaraatee quraana xumurte, hafizul quraan hin taate, gaafa barattee barumsa xumurte maal ta'uu barbaadda? Karoorri kee maal? Barumsa bara. Barumsa barattaa? Gaafa xumurte hoo? Mootummaa ta'uu barbaaddu? La. Gaafa 5 6 Habibadda hiyyaa godha. Bakka. Oo, gaafa quraana xumurte happy birthday godhachuu feeta? Ishi bakka sirriitti gisee qaraatee happy birthday sii godha ishi. Okay? Bakka. Bakka an deemna yeroo biraa walitti deebina seenaan nu rabbashte. Innaa. Hin rabbashne. Hin rabbashne, hin rabbashne, seenaa hin rabbashtu, hin rabbashtu. Timba miisiin hoo mee maal si barsiise? Kun hin qaraate. Hin barattu mana barumsaatti maal baratte? Miisiin. Miisiin moo? Miisiin waan na bitte, waan na bitte, waan na bitte, waan na bitte. Doktorii daftara fidi. Akkuma quraana fiddee ka wiirtuutti qaraate. Haa fite haa. Daftara fidi ka miisiin si barsiifte fidi. Deemi agarsiisi na barsiisi. Okay, ati kaa quraani. Hin deebistu ree bootaa isaatti. Laati keessa haa. እና ሰዎች ያው seenaan Bakka haraftu dhiisi maama. Baay'ee haasaa namatti hin dhiibtu miidiyaa irratti ofii famous ta'uu barbaaddi ofii haasa'uu barbaaddi. Seenaa haadha seenallee isin barsiisuuf seenan itti dhiisuu didde haadha seenaa erga biyya kana dhufte waggaa meeqate? Waggaa 5 mujaasa walumaan dhufneemi. Wajjin dhufneedha. Akkamitti wal argine yoo gaafa wal xabbasnu san እንዴት ነበር? Messengeraan moo WhatsAppiin moo waliin dhufne moo guyyaa መጀመሪያ walitti dhufnu akkamitti wal xabbasne yoo namatti yaadatta? Qoy seenii yeme bakka malee geenne irraa. Seena miira keessa jirti haate qoy takka wayit. Qoyii kun barreessaa duraan jette. Ati duraan barreessaa hin jenne. Kun ani barreesse. Deebii deebisi egaa jira uummanni si waraabbatu kaameraa irra qabee gaafa dura wal agarru akkamitti wal xabbatne naafati Messengeraan immoo imoon immoo kararra walitti dhufne immoo hin deemnu. Barreessaa jira. Akka carraa ta'ee walumaan dhufnee. Karaa. Karaallee walumaan dhufnee. Saharaa keessa dabarfannee walumaan dhufne. Yeroo dhufnellee bakkuma tokko qubanne. Na eegaa kee na eegaa Asirri yommuu gadi ba'a. Koi na eegaa na eegaa. Si eegna. Ayi. Bilbilan qabnu turre mana intarneetii deemnee maatiidhaa dawwalla turre. Maatii biraa yeroo gadi baanee bilbillu kana isin asrii bakkee teessu. Karaa ta'e. Ati yoo san dhuguma maatii keetii bilbiluu bakka nuti nuti irraan deemta moo jaalala sirraa naqabee ittiin hulaa sana deddeemta. Gisee baay'ee anuu si argaa oola. Gisee achi gabba'u chumaan achi sarta gisee ndoo kanaas deemta yookiin achi deemta. Maali na adamsuu barbaaddeeti moo dhuguma maatii keetii bilbiluu karaa ta'e? I am serious. Hin kolfiin. Jechuun amma fakkeenyaaf nu amma ala kulla haal maatiidhaa dawwaluu gadi baana. Ala kulli haali miti. Ati amma gisee karaa sanarra teennu bakka nuti teennu san gaafaati. Si jedha bara naasaan jira. Nuyi waliin dhufne makiinaa tokko dhufne safara tokko qubanne isin wajii godhattanii kunoo yeroo sana TikTokiin hin jiru. Hin jiru. Dabbaa kana ilaalla qaama dhadhaa jedhanii kan dhiifamu. Hin beektu ati waan sana. Waan amma TikTok irra ilaalan kana. Facebookni samma kanas hin jiru ture. Messengeraan haasa'uu WhatsAppii fi Imo kana keessa jiraata beektan namni yeroo sana. Warri biyyaa yeroo sanatti an bilbila hin qabun ture. Neetni bakka guuttatamullee hin beeku. Biyya kana ammoo irra caalaa namni manuma intarneetaa fa'aa deemee bilbila. Nuyi bakka deemnu hin beeknu. Bakka bakki nu xiqqoo isiitti deemnee miila diddiiru kan nu maatiidhuma bilbiluudha. Isin achi teessu argina turre. Baba baba. Wayyamaa. Seenii qoy ka. Amma Haate miira keessa jirti bar. Seenaadhaaf Haate miira keessa jirti bar seen. Amma namni asii jala jirtan kun. Ati barreessaa hin jenne. Guys hundi keessan Ummu Seenaa jedha namni 2400 kun dhaqaatiniin follow godhaa fi Yeroo yeroo biraa achirraan isin seenaan eegna. raafte yookiin mana barumsaa deemte sirriitti interview ni godha bakki isiin miira keessa galtee ilmoon harkatti kutte. Rakkoodha bareedaa isin kanaaf ilmoo argachuu diddan. Seenaa haatee miira keessa jirti barbannaati. Koika. Duraani barreesse. Eshi. Duraana barreesse. Duraana barreesse. Duraana barreesse. Duraana barreesse. Duraana barreesse. Dura barreesse. Dura barreesse. Dura barreesse. Amma kanuma himuu haatee afaan qabde. Gaawwas. Bravo. Kani amma barreessa. Barreessadhaa? Barreessa. Kana Viidiyoo namtichi barjaartii wajjin rafuu fi mucaan haaroftuutu eegu laftitti bare sana yaadatte. Kabajamoo hordoftoonni Ummu Seenaa, chaanaalii Ummu Seenaa, sagantaan Ummu Seenaa waliin qabanne har'aaf asirratti raawwata. Ramadan yeroo seene aga sagantaa biraatiin sagantaa isin bohaarsu walitti deebinuun barreessa amma. Barreessi. Nagaan nu tura. YouTube channel isii subscribe godhaa fi like godhaa fi share godhaa fi hiriyoota keessanii daddabarsaa. Ummu Seenaa fi haati Seenaa baay'ee isin jaalatti. Anillee gizee amma isin viidiyoo isii kanatti 10,000 guuttaniif isin jaalachuu eegala. Maaliif isin hin beeku waan taateef. Isin hin beeku ambi maqaa YouTube isiitu warra dhaga'e. Almost 13,000 moo 4,000 14 qabdi. Itti dabalamaa faamilii ta'aa fi warri asiin jala jirtanillee namni 500,000 Ummu Seenaa yoo jettan TikTokii isii jala jira. Profaayilii achi kan tuqaa follow godhaa fi maatii ta'aa fi jabeeffadhaa. Isinin jenna. Barreessa. Yeroo gaarii qabaadhaa warri as jirtan, warri Ummu Seenaa jala jirtan.